Wangeela Maatiyoos boqonnaa 11:28 kaasee hanga 30tti kan jiru dubbisa akka jedha. Yesuus itti fufee isin warri itti dhamaatanii dadhabdan ba'aanis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa ani boqonnaan isiniif kenna. Wanjoo koo fudhaatii baadhaa anarraas bara anoo garraamiidha. Kanan gadi of deebises boqonnaas lubbuu keessaniif in argattu. Wanjoon koo nama hin dhiibu ba'aan namni anaaf jedhee baatus salphaadha jedhee. Ameen. Mata dureen irratti dubbadhu boqonnaan Yesuus malee hin jiru. Boqonnaan Yesuus malee hin jiru. Nama simbira jiru kana gamgoodhaa harkaan qabaati. Boqonnaan Yesuus malee hin jiru jedhaani. Radeebiyaa itti himaa. Boqonnaan. Ameen. Egaa kutaa kana keessatti kan nuti arginu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechanni jedhedha. Yesuus Kiristoos ofii isaa namoota gara boqonnaatti utuu inni waamu argina. Waamichi kun waamicha namaa, waamicha dhaabbata beekamaa safara keenyaa inni ju'aa ta'u, dhaabbata gargaarsa beekamaa kan baankii ta'u, kan waajjira adda addaa ta'u, isa kana otoo hin taane waamicha gooftaan Yesuus Kiristoos namoota isa dhagaa, namoota isa duukaa bu'uu barbaadaniif waamicha godhu argina. Yesuus jedha itti fufee isa tokkoffaa isin warri itti dhamaatanii dadhabdan jedha. Isin maal kan gootan itti dhamaatanii kan dadhabdan. Isa lammaffaa ba'aan kan isinitti ulfaatu. Isa sadaffaa hundinuu gara koo kottaa. Isa arfaffaa ani boqonnaan isiniif kenna. Isa shanaffaa anarraas bara anoo garraamiidha. Kanan gad of deebises boqonnaas lubbuu keessaniif hin argattu. Kan kana dubbate gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Jecha kana kan jedhe biyya jabduu kutaa kana keessa jirtu kana kan dubbate gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Kan inni dubbateef namoota kakuu moofaa keessatti seeraan amaaniif akkasuma namoota har'a ba'aa jireenyaaf cubbuutiin dhiphataniif Yesuus Kiristoos waamicha godhe. Kakuu moofaa keessatti seeraan aarsaa dhiyeessuudhaan waan garaa garaatiin hin fayyadanii namoonni baay'ee waan baay'ee godhaniiru. Gara tulluutti ba'anii, gara aarsaatti ba'anii aarsaa adda addaa dhiyeessuudhaan xobbaannota hoolaa jibootaa horii adda addaa qalma dhiyeessuudhaan furmaan argamuu hin dandeenye, hiikni argamuu hin dandeenye. Garuu rakkoo guddaan achi keessatti isaan rakkise maal yoo jettan cubbuu karaa addaan itti dhufe isa dhaane sanatu akka isaan furamuu hin dandeenye, fayyuu hin dandeenye, hiikamuu hin dandeenye, kanatti akka hin fayyine jireenya bara baraa keessaas qooda akka hin qabaanne fayyuu akka hin dandeenye godhee kan daangeesse isa karaa addaan faayitti dhufe isa isaan ofirratti boonsisanii cubbuu achiin gale san. Kanaaf aarsaa dhiyaatuun furmaan argamuu hin dandeenye. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kutaa kana keessatti warra seeraan fayyina jedhanii karaa seeraatiin hin danda'ama jedhanis warra cubbuun isaan liqimsee cubbuun liqimfamanii jireenyi isaanii kanaan liqimfame waamicha addaa godhe gara koo kottaa. Ameen. Har'ayyuu gooftaan Yesuus Kiristoos waamicha dhaloota kanaan gochaa jiru gara koo kottaa kan jedhudha. Yesuus si waama. Kan inni si waamuuf si balleessuuf otoo hin taane akka ati jiraattuuf jireenyicha keessaa jireenya bara baraa sana keessaa qooda akka ati qabaattuuf malee waan biyya
biyya lafaa kana qofaaf miti Yesuus waamicha kan inni sii gochaa jiruuf dhukkuba kaleen waanti fayyuu milkooftee biyya alaa ba'uu milkooftee suuqii milkooftee miizana tokko dhaabbattee nagaduutti fuftee fooqii ijaaruu hojii adda addaa hojjettee sana duwwaa miti sunis hin danda'ama Yesuus keessatti garuu Yesuus waamicha inni gochaa jiru kun nama hundumaa gara koo kottaa fayyisaan ilmaan namaa fayyisaan dhalootaa boqonnaan dhalootaa boqonnaan nama hundumaa anaa jedhe Yesuus haleluuyaa. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waamicha addaa utuu kutaa kana keessatti godhu argina. Kan inni dubbateef namoota rakkina adda addaa qabanii jiraniif waamicha godhe. Kaayyoon isaa inni guddaan maal yoo jettan namni humna isaa fi beekumsi isaa dadhabe humni isaa beekumsi isaa dadhabe boqonnaa dhugaa kan inni argachuu danda'u karaa isaa qofa akka ta'e harrayyuu beekumsa isaa dandeettii isaa maallaqa isaa hamma isaa danda'amu deebee kan dadhabe har'a boqonnaa kan argatu gara Yesuus yoo dhufe qofaa nama simbira jiru gammoodhaa harkaan naa qaba boqonnaa kanatti argattu Yesuus qofaa dhadhaanii itti maammayyuu ameen namni humni isaa fi beekumsi isaa dadhabe boqonnaa dhugaa argatuuf karaa argisiisuusaa kutaa kana keessatti kan nuti arginu tokko isin walitti dhamaatanii dadhabdan jedhega jalqabarratti tokkoffaarratti maal jedhee isin maal jedhe isin itti dhamaatanii maal gootan kan dadhabdan ameen addunyaan nuti keessa jirru kuni addunyaa buraan burree waan baay'ee makamtee waan baay'ee liqinfamtee jirtudha addunyaan kun hojjedhu carraaq ama jettee nu nuffisiisti amaatii Yesuus malee ta'e hundi bu'aan isaa dadhabbiidha amaatii Yesuusiin alaa dadhabbiidha boqonnaa namaan laatu kan Yesuus keessa jiru garuu boqonnaa aara fi nagaa nama laata inni kan inni waamaa jiru warra humni isaanii dhumate warra amantiif hojii ofiitiin nagaa dhabanidha warra amaatii isaanii dadhabanii waan baay'ee fiiganii furmaata dhaban hiika dhaban isin walitti dhamaatanii dadhabdan ammayyuu gara koo kottaa Yesuus inni lammaffaan ba'aanis kan isinitti ulfaatu ba'aanis kan isinitti ulfaatu ba'aan asirratti dubbatame ba'aa cubbuu ba'aa yaaddoo ba'aa seeraaf kaakaafaa hafuuratti kan nama dadhabsiisan akka isaan akka hafuuratti hin jabaanne wayii akka gooftaatti hin jabaanne kan nama godhanidha ba'aanis kan isinitti ulfaate kan jedhu ba'aani namni jireenya jiraatu keessatti ba'aa baay'ee baatee danda'ee dandamatee jiraata ba'aan biyya lafaa keessa jiru kuni ba'aa foonii ba'aa biyya lafaa ba'aa seexanaa ba'aa nuti ofii keenyaan ofitti finne ba'aa cubbuu waan hedduudhaan guyyaadhaa gara guyyaatti jireenya keenya kanaa kan gidirsaa oolan kan nu rakkisaa oolan kan nu dhiphisaa oolan baay'eedha garuu ba'aan nuti baannee ofii keenyaatti dadhabne tarii ati ba'aa baay'ee baattee gubaa'ii kana gidduu jiraachuu dandeessa ba'aan ati baattee jirtu immoo tarii mana keetti sitti himamee dhukkuba ta'uu danda'a qorumsa adda addaa ta'uu danda'a lola adda addaa ta'uu danda'a har'a garuu ba'aa ati bittee dhuftee Yesuus Kiristoosiin hin danda'ama sirraa ka'a jireenya jiraannu keessatti ba'aan kan nuti ta'an guddinni keenya fayyinni keenya milkaa'insa keenya kan qaban waan hedduutu jiru guddinni keenya akka hin saffifne guddinni keenya gara duraatti akka hin deemne ba'aa nuti ta'anii daangeessanii kan nu qaban jiraachuu danda'u har'a garuu ba'aa sitti ta'ee darbaa si dhowwatee saggoorra si taa'ee hafuura kee fayyaa kee ekonoomii kee qabee ba'aa sitti ta'ee dabartu jedhee ba'aa jireenya kan sitti ulfaachise humna sammee qabu eega Yesuusiin sirraa galagala harka kee akkas godhi narraa galagala ala na'oonan darbaa jedhi dida bara dammayyuu ala na'oonan darba jedhi ameen inni sadaffaan Yesuus dubbate hundinuu gara koo kottaa'i ameen hundinuu
gooftaan Yesuus Kiristoos nama hundumaaf waamicha godhe. Waamicha Yesuus Kiristoos nama hundumaaf godhe. Yesuus gara koo kottaa jedhe malee gara amantii koo kottaa yookaan gara seeraa kottaa jedhe. Waamichi nama hundumaaf sooressa, yeessa, cubbamaa qulqulluu hundaaf balballi isaa banamaa akka ta'e dubbate Yesuus. Malee gara akkasii kottaa gara koo kottaa kan inni jedhe nama hundumaaf waamicha godhe Yesuus. Hiyyeessi kottaa, sooressi kottaa, karaa kanarra kottaa, 1,000 asirra hiriiraa, 10,000 asirra hiriiraa, 100 asirra hiriiraa. Qarshii laqammaa kan akkas godhaa jedhe. Hiyyeessaaf, sooressaaf, nama hundumaaf gooftaan Yesuus Kiristoos waamicha addaa godhe. Ameen. Maal jedhe Yesuus hundinuu gara koo kottaa. Waamichi Yesuus nama hundumaaf. Malee gara waldaa Yaaqoob kottaa, gara makaana Yesuus kottaa, gara mana wangeel kottaa, gara maaloo kottaa, gara sanaa kottaa jedhe Yesuus gara koo kottaa. Inni taampeellaatti waldaa kiristaanaatti nuuf waamtee seeratti bulmaata ishee raawwatan turan kun garuu waamichi Yesuus nuuf godhe gara koo kottaa. Ameen. Maaliif yoo jettan gara isaa kan dhufe qaana'u, gara isaa kan dhufe leeyya'u, gara isaa kan dhufe rakkina isaatti fidatee, miidhama isaatti fidatee, gara isaa kan dhufe furmaata argata. Harka keessa qabdaa dandeessee ganama kana kottu harka kee qabu harka Yesuus siif haa ta'u. Harka kee ol kaasiiti yaa Yesuus jedhi. Angara kee dhufeera. Harka kee harka koo naqabii jedhi. Ameen. Inni guddaan waamicha itti waamamne beekuudha. Haleluuyaa. Inni guddaan maali? Waamicha itti waamamne beekuudha. Namni kan inni gochuun irra jiraatu waamicha itti waamame, waamicha Yesuus godheef sanaa beekuudha. Aloonni kun maal ta'e yoo jettan waamicha Waaqayyo isatti waame sana dagate. Kanaaf waan baay'een sabni waan baay'een sabii. Waamicha gooftaan itti si waame beekta taanaan baga gammaddee waan si jeequ daboo namaa sun sirraa dacha'ee gala. Inni arfaffaan ani boqonnaan isiniif kennaa jedhe. Boqonnaan Yesuus kennu kennaadha. Maaliin jedhe? Boqonnaan Yesuus kennu maaliin jedhe? Kennaadha. Namni kennaa isaaf kennamutti hin gammada moo gammadu? Boqonnaan Yesuus nuuf kenne kennaa addaati. Badhaasa addaati. Galanni isaaf haa ta'u. Boqonnaan Yesuus kennu kennaadha malee waan nuti bitannu miti. Biyya alaatti hin argattan, biyya Itoophiyaa keessa hin argattan. Boqonnaan Yesuus malee hin argamu inni immoo kennaa tola nuuf kenname. Galanni isaaf haa ta'u. Namni nagaa bitachuu hin danda'u. Nagaan kee Yesuus kennu immoo ofima isaatii Yesuus nagaa kennan. Galanni isaaf haa ta'u. Ofima isaatii immoo Yesuus boqonnaan inni sammuu qofa osoo hin taane lubbuu keessa keenya keessaa boqonnaan waan hundaa kennaaf Yesuus Kiristoos boqonnaa kennan. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf Yesuus Kiristoos kennaan nuuf kenne boqonnaa haaraan kun kennaa addaati. Badhaasa addaati. Badhaasni addaa Kiristoos Yesuus nuuf kenne maal jettan boqonnaa gaarii isa biraa argannedha. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Shanaffaa irratti anarraa baraadhe Yesuus. Mata dureen dubbachaa jiru qabdiiwwan shanaffaan dubbadhu kuni achuma keessa jira. Maatiyoos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 kaasee hanga 30tti jira jiru. Isa shanaffaa anarraa baraadhe. Yesuus irraa barachuun amala isaa fudhachuudha. Yesuus irraa barachuun maal jedhe? Amala isaa fudhachuudha. Garraamummaaf gad of deebisuu, jireenyi nagaa qabu kan dhalatu yoo nuti koora keessaa of tuulummaa keessaa baanee of tuulummaa keessaa ol qabuu keenya keessaa baanee fuula isaa duratti gaafa gad of deebinu, gaafa isarraa teenyee baranne, gaafa isatti of laanne, of tuulummaa keenya dhiisnee akka Yesuus gaafataan, ka Yesuus gaafataan jechuun amala inni mul'ise sana malee gooftaan Yesuusiin taa'uu miti. Isa ta'uu otoo hin taane akka sabni fakkeenya gaarii nuuf ta'e sana fakkeenyummaa isarraa barachuun gooftaan ta'e otoo jiru Yesuus gad of deebise.
of deebise karraamummaa jaalala dhiifama tokkummaa eenyurraa barree jiru Yesuus irraa barree fannoorra taa'ee Yesuus jaalala lallame fannoorra taa'ee Yesuus dhiifama lallame fannoorra taa'ee Yesuus waan godhan hin beekani yaa abbaa dhiisiif jedhe garaa dhiifama lallame Yesuus dhiifama gochuu Yesuus irraa barree jaalala Yesuus irraa barree waan hundumaa Yesuus irraa barree gara laafummaa Yesuus irraa barree Yesuus gara laafessadha Yesuus qabeessa waan hundumaati miname rakeessa bitaa mirgaa ol kaasa garraamummaa Yesuus irraa bareededha barataan Yesuus egaa waan hundumaa beeka barataan Yesuus irraa barate waa'ee Yesuus hin beeku namni waa'ee Yesuus hin beeku immoo boqonnaa Yesuus hin malee aara galfii Yesuus hin malee kan taane waan beeku akka arge waan arge keessan seen boqonnaa Yesuus hin malee jiru ameen kanaaf Yesuus anarraa baraay isa jaaffaa wanjookoo salphaanedha Yesuus ameen wanjookoo fuudhaatti maal godhan baadhaa innis immoo namni anaaf jedhee wanjoo sana baatu namni wanjoon sun salphaa akka ta'e dubbata namni isaaf jedhee wanjoo sana baatu wanjoon sun salphaa akka ta'e kan inni dubbatu Yesuusiif jettee waan hundumaa dhiiftee gaafa waan baay'ee baattee adeemtu aara galfatta malee nan tulfaate jettee Yesuusin dhiiftee hin deebine wanjoon Yesuus jaalala inni nu wajjin waan deemuuf tajaajilli isaa nun nuffisiisu namni jireenya isaa keessatti Yesuusitti hin dhiyaanne amaatiif dadhabbiin jireenya isaa guuta amaatiif dadhabbiin jireenya isaa guuta maaliif yoo jettan namni Yesuus Kiristoos wajjin jireenya isaa hin godhan inni nu wajjin yoo hin deemu ta'e inni nu wajjin hin jiru yoo ta'e inni nu keessa hin jiru yoo ta'e amaatiin kee dadhabbiin kee fiigichoon keenya ofumaaf jechuudha kanaaf Yesuus Kiristoos guutummaa jireenya kee haa dhuunfatu Yesuusin liqimsisi keessatti haafuun jedhee haleluuyaa namni jireenya isaa keessatti Yesuusitti hin dhiyaanne amaatiif dadhabbiin jireenya isaa keessa guutaa jechuudha boqonnaan dhugaan bakka biraan jiru Yesuus qofaa beeka har'a ba'aa kee fuudhii isatti dhiyaatu inni lubbuu keetti boqonnaa dhugaa siif kenna lubbuu kee aara galfachiisa boqonnaa dhugaan Yesuus qofaan nama si bira jiru gamboodee harkaan naa qabe boqonnaa dhugaan Yesuus qofaadhaan haa jedhine dhaloota ammaa kana addunyaan teekinooloojii miidiyaalee adda addaa waan hedduu fayyadamuudhaan waan hedduun yeroo ammaa kana waan adda addaan ilaalcha taane keessa galchuudhaan dhaloota kana gufachiisaa jirti burjaaja'ummaa adda addaatiin boqonnaa isa ta'e nagaa isa ta'e aara galfii isa ta'e jireenya isa ta'e kana Yesuus Kiristoosin irraanfachiiftee addunyaan kun dhaloota kana burjaajessaa jirti dhaloonni baay'een boqonnaan Yesuus Kiristoosin akka ta'e dagatee boqonnaan aara galfii Yesuus Kiristoosin akka ta'e irraanfatee magaalaas dhaqii baadiyyaas dhaqii biyya kamiinuu dhaqii boqonnaan alas ta'e manas fagoos ta'e dhiyoos lafa kamuu jiraadhu boqonnaa Yesuusin malee jiru nama si bira jiru gamboonii harkaan qabii boqonnaa Yesuusin malee jiru addunyaan teekinooloojii miidiyaa hawaasummaaf ilaalcha adda addaan guutamte keessa jirru burjaaja'ummaan dhiphina guddaa ta'ee jira dhaloota kanaaf furmaanni guddaan maal yoo jettan dhaloota kanaaf furmaanni guddaan wangeela Maatewos boqonnaa 11:28 hanga 30 argama maal yoo jettan waamicha gooftaa Yesuus Kiristoos godhedha waamichi gooftaa Yesuus Kiristoos dhalootaaf gochaa jiru ana malee boqonnaan hin jiru ana malee haala galfiin hin jiru ofumaan fiigini ofumaan dadhabini fayyisaan ana qofaa jechaa jira Yesuus ameen ameen tokko gara abbaa furmaataa isa ta'e gara Yesuus dhufuutu furmaata ameen inni tokkoffaan furmaanni maal yoo jettan gara abbaa furmaataa isa ta'e gara Yesuus dhufuutu furmaata dhaloonni amma furmaataa karaa kallattii adda addaan waan hedduun kallattii
milkaa'insa barbaachaaf fayyina barbaachaaf immoo Yesuus Kiristoos dhiisee filannoo isaa waan biraa godhatee waan biraan liqeeffamee yeroo itti boocamee kan taane ta'utu jira. Inni guddaa olaanaan biyya kana rakkise dhaloota kana karaa kaachise tokko milkaa'insa barbaacha kan jechuun milkaa'insa kee soorummaa jira waan ta'eef sooromuudhaaf nyaata kanaaf waan barbaade godhachuu kanaaf jedheetu. Inni lammaffaan fayyina barbaachuuf kana lammaniif namni inni guddaa olaanaa akka inni dhama'u malee waa'ee jireenya bara baraa miti. Gooftaan immoo kan inni dubbate duraan dursitanii yaada keessan mootummaa isaa barbaaduttidha. Kan isin barbaachisu hundinuu maal isiniif ta'a? Isiniif kennama. Namni immoo duraan dursee yaada isaa mootummaa Waaqayyootti nuun barbaada. Waan fedha yaada garaa isaatti dhee akka barbaade ta'uu barbaada. Addunyaa nuti keessa jirru kun immoo addunyaa wanta barbaadeen guuteedha. Addunyaa wanta barbaadeen borcamte kanarra Yesuusitti of laatte furmaata argatta. Kanaaf inni tokkoffaan gara abbaa furmaataa isa ta'e gara Yesuus dhufuudha. Dhaloonni amma furmaata karaa kallattii adda addaa barbaaduudhaaf waan baay'ee duuka hiriiree jira. Maal barbaada hojjetan karaa intarneetii kana karaa hiriyaasaatiin karaa bashannana adda addaa kallattii adda addaatiin waan fedhii yaada garaasaa barbaada. Garuu burjaajii keessaa ba'uuf deebiin inni duraa gara Yesuusitti dhiyaachuu. Ameen ameen. Burjaajii hafuura kee jireenya kee ikonoomii kee qabee jiru sana keessaa ba'uudhaaf deebiin isaa maal yoo jette tokkoof tokko gara Yesuus Kiristoos sabbaa furmaataatti deebi'u. Addunyaan gaaffii jala jirti. Yeroo furmaata namni waan baay'een borcamte waan baay'een laaqamte yoo laattan bari keenya kuni waan takka dhageessan hin beekne dhagaa ooltu guyyaadha gara guyyaatti dhukkuba maqaa qabu maqaa hin qabne waan hedduutu bahee jira bara kana waan mul'atu waan hin mul'anne gooftaan nu agarga marga keessa mirgaa ol kaasaa. Furmaanni dhalootaa Yesuus qofaadha. Addunyaan kuni gaaffii keessa keetiif deebii qabdu. Deebiin jireenya keetii Yesuus qofaan. Inni lammaffaan ba'aa miidiyaa fi ilaalcha addunyaa ofirraa buusuun. Ba'aan dhaloonni kun baatu ba'aa miidiyaa adda addaa ilaalcha adda addaa baatu. Dhaloonni kun ba'aa namni maal naan jedhaa eenyuun ta'uu qabaa fi namoota kaanitti akka wal gituuf maal gochuu qaba jedhuun dhiphataa oola. Kanaan of rakkisaa oola. Yesuus immoo ba'aa keenatti kenne wantoota nama burjaajessan hundaa Yesuusitti dhiyeessanii eenyummaa dhugaa isa Kiristoos keessatti qabnu hubachuun boqonnaa fida. Kanni kun boqonnaa namaa fida. Boqonnaa kan siinaatu sagan. Ameen ameen. Boqonnaa naara kan fiigee isa kanan. Inni sadaffaan Yesuus isa hundumaa danda'u kana jala of galchuu. Wanjoo koo fuudhaa jechuun Yesuus akka nu geggeessuuf hayyamuu isaa argina. Dhaloonni kun namoota isaan qajeelchaniif hundaa caalaa immoo geggeessummaa hafuuraa qulqulluu jalatti of galchuu qaba. Yookiin gooftaa Yesuus isa hundumaa danda'u kana jala yoo of galche mata duree isaa Yesuusii yoo godhate kallattii kamiinuu karaa kamiiniyyuu isa barbaadu bira ga'uu danda'a. Gooftaan nu gargaaru. Inni arfaffaan hin dubbadhu garraamummaaf gad of deebisuu barachuu. Ameen ameen. Garraamummaa gad of deebisuu barachuun akkuma jalqaba isinii kaasu. Dhaloonni amma anatu beekaa anatu caalaa fi of tuulummaa kiyyeeffamee jira. Keessisaa yaadnisaa kanaan booji'ame kanaan qabame kun immoo dhiphinaaf burjaajii dabalataa fidaa jira. Yoo biyyuu burjaajiin kun yoo biyyuu dhaabbatu miidiyaalee hawaasaa ilaaltan wanta baay'ee yoo ilaaltan bara burjaajii keessa jirra. Bara waan barbaade waan barbaade nama godhu keessa jirra. Kun burjaajiidha. Waan nama burjaajessu bara kan Kiristoos irraa kan nama kaachisu ani boqonnaa keetii anaara galfiisiidhaadhaa an jireenya keetii wanti nu burjaajessaa olumaan baay'ee garuu adda baafadhu adeemi boqonnaa Yesuus malee jiru yoo. Hiyyee gad of deebisuu Yesuus irraa barachuun boqonnaa sammuuf nagaa lubbuu dhalootaa kanaaf kenna.
wallaalummaatti guddata jechuudha. Jireenyi Yesuus keessa jirre amaatiidha. Boqonnaan lubbuu kan argamu Yesuusitti amanuuf sagalee isaa keessa jiraachuu qofaan dhaloonni kun furmaata argachuu danda'a. Boqonnaa argachuu kan danda'u waan isa burjaajessu irraa deebi'ee boqonnaa isa ta'e Yesuus isa hundumaa danda'u keessa jireenya isaa yeroo godhate hafuura isa burjaajessu irraa deebuu danda'a. Nama si biraa kan godhe harkaan naa qabe isa si burjaajessu duukaa bu'in jedhaani. Dhaloota burjaajaa jiru kanaaf furmaanni waa sadii gurguddaa dubbadhee walitti qaba. Dhaloota kanaaf inni jalqabaa boqonnaan eenyudha jennee boqonnaan Yesuus Kiristoos. Dhaloota burjaajaa jiru kanaaf furmaan isa tokkoffaa sagalee Waaqayyootti deebi'u. Furmaanni dhalootaa deebiin dhalootaa sagalee Waaqayyootti deebi'u. Sabni kun kan fayyuu dandeenyu sagalee Waaqayyootti deebine. Biyyi kun kan ishee rakkataa jirtu xinnaa guddaan kan rakkataa jiruuf dura sagalee Waaqayyoo keessaa ba'uutu miidhama santi fide, rakkina santi fide, kanaaf tumamaa oola, kanaaf saamamaa oola, kanaaf dhukkubsata, kanaaf gidirfama, kanaaf rakkata. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nan jedha sagalee Waaqayyoo keessa fe'aa booji'u. Dhaloota burjaajaa jiru kanaaf furmaan isa tokkoffaa sagalee Waaqayyootti deebi'uudha tokkoof tokko. Yoo sagalee Waaqayyootti deebine burjaajummaa keessaa ba'uu dandeenya. Inni lammaffaan kadhannaadhaan fuula Waaqayyoo dura turuudha. Kadhannaadhaan fuula Waaqayyoo dura turuudha. Yoo kadhanne humna arganna waan ta'eef. Luqaas boqonnaa 21:36 yeroo hundumaa dammaqaa waan ta'uuf jedhu kana hundumaa jalaa ba'uudhaaf ilma namaa duras dhaabbachuudhaaf humna akka argattaniif kadhadhaa jedha. Humna akka argattaniif maal godhaa? Kadhadhaa. Humna akka argattaniif maal godhaa? Kadhadhaa. Yoo kadhanne dammaquu dandeenya. Yoo kadhanne humna kadhannaa nuti kadhannu kanaan furmaata argachuu dandeenya. Deebii argachuu dandeenya. Inni sadaffaan eenyummaa ofii Kiristoos keessa dhokfachuudha. Eenyummaa ofii kana eenyu keessa dhokfachuu? Kiristoos Yesuus keessa dhokfachuudha. Kiristoos Yesuus keessa jireenya kee dhokfattee taanaan wanti dhoksan si dhufu qabsiin danda'u. Balaa baatee dhukkuba baatee hamaa baatee yoo dhufe boqonnaan kee haala galfiin kee Yesuus waamtee humni fagoo taa'e yoo taa'e ergama isaa sirratti ba'uu si danda'u. Kanaaf lafa jirta